Maali barri kuni anaanoo na dhibaa waa'ee bara kanaa takkaamu waan himaa miina dhaggeeffadhaa qalbii naa ergisaa isinittan himaa icciitiif dhoksaasa. Waaw dhoksaa tokko jira kan namni hin naqqaane sammuun namaa hunduu takkaayyuutti yaadne tasayyuu yaadanne waa'ee bara kanaa nama ajaa'ibaa maal dinqiin akkana. Galaana yoo laallu cariima fakkaata wanta inni hammatee garaa keessaa qabu eenyutu hubata. Waan ciisu fakkaata ittiin naqaamu wanta baay'ee jira inni lakkaa'amu. Fakkeenya fudhannee waan galaana keessaa yommuutti caqasnu lubbuma qabeeyyii achi keessa gala yommuu dubbannu raachi keessa jira fatteenis akkasii kanneen akka roobii marrataa fi jawwee kaanis ulaan ulaa achi keessa galee mana jedhee bula achi keessa galee mana jedhee bula. Qoraattiillee qaba kan nama madeessu keessa qaxxaamuruu takkaallee dandeessu. Asiinsi waraana achiinsi waraana abdii kutachiisa waa'ee galaanichaa dhoksaansaa hedduudha asumattan isa. Maali barri kuni otootti yaadamiin kan lubbuu balleessu hojii dhalli namaa takkaa keessaan qabne yommuu sagaleessu. Ergaa sobaa baatee maalumaaf lafafaa lablabii afuufaa akka bishaan danfaa. Dhoksaa bara keessaa yommuu teenye ilaallu ol baafnee gabbuufnee yommuu itti madaallu. Ergaa sobaa baata korojoo isaa guutee bakka inni jiruttis lubbuun namaa duute bakka inni jiruttis lubbuun namaa duute. Kottaa walitti himnaa walitti lallabnee walitti walallaa yommuutti dhaloonni bara keessa badumaaf cal jennee ilaalla. Dhalatanii jiru kan wangeelan beekne isaan dhageessisuuf maal ta'a yoo deemne isaan hubachiisuuf maal ta'a yoo deemne. Baroota sodaannee wantoota walmakoo an cal jedhee laalu yeroo badu abbaan koo. Jaarsaaf jaartiin jennu koottaa walitti yaana macaafa qulqulluu kana dhugaa baana macaafa qulqulluu kanas ragaa baana. Barri kun hamaadha aloota ariyaa adeemsa irraan gadee gurri namaas duudee hundumtuu manca'ee namatu babbade. Baricha yoo laallu baay'ee rakkisaadha ogummaa kadhannaa inni kun karaadha ogummaa kadhannaa inni kun karaadha. Otootti yaadamiin lubbuu namaa buta dhaloota waraanee karaa irratti kuta. Lafeeshii caccabsee dhiigas dhangalaasa sansalataan hidhee ija keessaa baasa sansalataan hidhee ija keessaa baasa. Baay'ee tamuummatee afaan banii hafee kaayyoon galman geenye otuma adeemuu karaarra dhaabatee lafa yaadeen geenye otuma adeemuu karaarra dhaabatee lafa yaadeen geenye. Dhiiga dhangala'ee lafeetu caccabe sobaan haguugamnaan dhugaa iddoo isaan dhabe. Wayyoo jedha dhaloonni dhaabate eelaa bara kanaa akkifatee tufa hunduu wal waammate. Barichi hamaadha cimsii of eeggadhu karaa sii kennameen deemii akeekkadhu. Jiruun bara kanaa baay'eensaa wallaansoo duubatti hin deebi'iin itti fufi qabsoo booda keen ilaaliin itti fufi qabsoo. Karaa gubbaarratti hafe lubbuun namaa dukkana baay'ate kanaafis qorama. Darbeera yoo jedhu fiigee maqa qaba dhaga'i yaa baraa komeen sirraa qaba dhageessaa yaa baraa komeen sirraa qaba. Ammamee yaa baraa hunduu si odeessa yaa eekamaa baraa komeen sirraa qaba kanaafan sixxaara. Dhaloonni maraata imimmaan hanqooqaa xinnoon irra jirti guddaan lafaa qoqa maal dinqiin akkasii galagalchoon kun miilan mataa hooqa. Boqqolloof qopheessanii xaafiirra facaasuure takkaa mari'atanii karoorraa kaatuure. Hundumtuu duraa duubaan dhaabatee wal dabarsa inni dursee argame isa teelaa caqasa. Waraansan waraaname baraanna keessaan ba'u mirriitiin ormaa kun takkaa malleenaan ta'u jedhee dide sammuun koo sobaaf hin abbuumamu lafa jiidhaan goguttis maqaan koo hin waamamu jedhee dide sammuun koo sobaaf hin abbuumamu lafa jiidhaan goguttis maqaan koo hin waamamu. Baruma keessa jira summichi jiidhaa gogsu sagaleen dhageessisu suuta jedhan sokoksu. Karaanni irra darbu ijji namaa hubatu qarree magamaatti argaa yeroo jiidhaan gubatu. Dhoksaa baroota keessaa baruun barbaachisaadha ulluuqee keessa galee jaalala gargaraadha. Summiin jaalalaa kana dhoksaa dhima baraati icciitii ishee hubadhu kanumaan adda baati icciitii ishee hubadhu kanumaan adda baati. Mirgarraan nurraa nyaatee bitaarraan nu lafafa nu wajjin nyaatee dhugee kosiimmoo nutti urgufa. Uffata adii qabnu nu harkatti xureessuuf dhoqqee nutti facaasa. Yeroof nu miidhu malee abaaramoota akkasii waaqayyo nurraa kaasa yeroof nu miidhu malee abaaramoota akkasii waaqayyo nurraa kaasa. Wangeela karaa sirrii tokko lamaan tarreessee eenyutu nu barsiisa nama akka Phaawulos barbaadeen dhabe malee baay'een qaba mawwisaa
Inni si'anaa kunoo haala laalee dubbata garaa duwwaaf jiraata yoo ta'e somaa miti yoo haalli ulfaateyyuu waaqayyo nuuf dubbata. Hiddiin ija godhateef maaltu kutatee nyaata adaamiin ol dheerateef aannan yoo qabaateyyuu qodaatti naqata. Kan hin taane taphee ta'a soogidda re'oo diidaa ta'eera baay'een namaa utuu dhaga'uu dida ta'eera baay'een namaa utuu dhaga'uu dida. Eessaan immoo guddatu warra odeessituu fi teessee nama mattuu fi jettuun dhimma ishee jetti nu darbinee sokkine kakuu qabna boriifi. Jettuun dhimma ishee jetti nu darbinee sokkine kakuu qabna boriifi. Gingilchaatti naqanii bishaan hin abdatanii ofii dogoggoranii waaqaan komee naqanii. Bara baraan dabarsu ammas gad jedhaniitu diina garaa bobeessu ammas fulalaniitu diina garaa bobeessu ammas dabalaniitu. Ilkaan rigaansaan tolle takkaayyuun addeeffamu kan qorumsan argineef eebbi kun hin kennamu. Hundumtuu si eegaa tokko lama jedhee yoom dhuftaree laata adda baafachuudhaaf hojii gaariif gadhee teenyeema si eegnaa nu hanga dhumaatti harka keenya qabii bari ni ulfaatti. Yoomi dhufaatiin kee maaliif turee bulee hundumtuu muddamee lubbuu isaa gurgure dhaloonni si waama beela'ee muummatee otoo dhufte gooftaa iddootti deebiftaam dhugaasa dhokate. Xinnaaf guddaan qabu imimmaan lolaasaa akka laffa'eetti hin arganne dafqasaa baay'ee yoo facaase xiqqoo dhagaleensaa nu jalaa dhokate maali kun deebinsa nu jalaa miliqe maali kun deebinsa. Hundumtuun laffa'aa dafqasaan argatu sin gaddisiisuure yoo duraa dhokatu. Akkattiin jiraannu nu barsiisi tooftaa saamtuutu baay'ate nuuf ka'ime gooftaa. Haalattiin jiraannu nu barsiisi tooftaa dhugaatu jallate nuuf ka'e gooftaa. Hunduu boo'aa deemaa keessi isaa madaadha mee takkaa mul'adhu kunoo siif salphaadha. Akka laffaanitti dafqa ofii arganne eessa dhaqna laataa biyya ofii baqanne eessa deemna laataa biyya ofii baqanne. Akka ilmaan simbiraa birrachaa jiraanna maali barri kunii gooftaa sitti laanna. Otoo dhugaa qabu dhaloonni sarbame baay'ee karaatti hafe lubbuudhaan dhabame baay'ee karaatti hafe lubbuudhaan dhabame. Nutoo humna qabnu kana akkam goonaa nu jalaan didiini gara keetti boonya. Tiksee ko yoo dhufte dhugaasa dhokate iddoo iddootti goota yoomi dhufaatiin kee dhaloota badaniif gumaa isaanii baata dhaloota badaniif gumaa isaanii baafta. Akka yaanne miti duwwaa safaranne maal waa'ee nuuf baasaa gogaan akka kal'ee. Sammuu cannaqame lafeetu caccabe mee takkaa nuuf kottu dhugaaddoo isaan dhabe mee takkaa dubbadhu dhugaaddoo isaan dhabe. Jedheetu si waama dhaloonni hundumtuu mee takkaa mul'adhu cimaa dharree keetu jedhee sitti boo'aa jira dhalootatu humna kee nuuf ergi innan keen bututu humna kee nuuf ergi innan keen bututu. Titiifni baay'ateef qodaan buqqifatu jedhanii makmaaku abboota keenyatu. Ammarrannaa cimaan alanfannaan ta'u garaa ofii miti dugdaan lafaa ka'u garaa ofii miti dugdaan lafaa ka'u. Uummanni harka keetii hundumtuun maraata gaaffii deebisuudhaaf yoo mul'ata laata hundumtuun birrata ofirra ilaalee dhugaa jalaa badee iddoo isaa wallaale. Kan kaleessa argee arraddoo isaan dhabe siin jedha dhaloonni hamilee koccabe jedheetu gungumaa sammuu isaa keessatti sibiran geenye moo gaaffiin keenya marti. Dachaa garaa lafaa kanarra dhaabannee gara keetti boonyaa harka wal qabannee mee takkaa nuuf kottu situ hundaa beeka waa malee nun uumne nuuf qabda makeeka. Akkanatti nafu waaqayyo mul'ata gaaffiin keenya martuu sichi deebii argata gadditeen taa'inii itti gali kooluu amma takaalamte utaaluun keen oolu. Ari'atamuun kee asuma irratti hafe alaabaan jallootaa kufeechufaan hafe gammadi ililchi maaf caljettee teessaa wanta ni dubbatu gurraan hin dhageessa. Dhugaanis dhokatee saamtuutu hedduummate nu ergachaa jira arras qataqqatee Itoophiyaa keessaa hanga biyya alaatti mirgi maaf sarbamaa hanga xumuraatti mirgi maaf dhibamaa hanga xumuraatti. Faayidaa barbaachaaf yommuu sochoonu nurratti ka'ama gooftaa akkam goonu irreen abbaa ormaa nurratti mo'ate nuufaa barbaadamu dhugaan ni dhokate. Kana bari'uuf abdii of keessaa qabne boobsa nama nyaatu. Yaan birmatamne gabaabjuun jireenya namarraa fagaatu.